Afan keti orumu maketi woma yung barban woma sin barban nu wanti nu barban enyu nu nu abitu bas equality wanti nu barban nagenya biye kenya keset amara nayne gondarin nayne mal oromia keset nu fuci sifta please Abiy Ahmed hoden des resign i god hoden dab demo dis nu falmanna akuma arga jirtan policy fi qeron asiti wal dani jirani baayyina poolisiin agartu poolisiin asitti dhaabbatanii ummata keenyaa imbaasiin haa banamu jedhanii jiranii qeerroon imbaasiin hin banamu haga oromiyaan nagaa argattutti jechuun as dhaabbataa jiranii haala isin argaa jirtan kanatti jechuudha. Kanaaf imbaasiin yoomuu akka hin banamne qeerroon jara sararee itti himee jira. Akkanuma poolisiin dalagaa hin qabdu akkanaan as dhaabbatti malee imbaasiin kun hin banamu yoomillee jechuudha. Kunoo akkuma argaa jirtan qeerroon keenya humna. Tasgabbiidhaan fudhataa jira. Ilmaan Oromoo akkanatti dhuman kana osoo argaa jiran imbaasiin haa banamu jechuun qaanyiidha. Kuni poolisiin maan biyya kanaatu imbaasiin haa banamu jechuun humna qeerroo hin beektu jechuudha. Humna qeerroof qarree hin beektu jechuudha. Poolisiin maan tunniinu imbaasiin haa banamu jechuun humna qeerroof qarree hin beektu jechuudha. Barbaachisaa taanaan karaa kana cufna. Biyya kanatti namuu dalagee taaksii kafalaa jira. Mootummaa kanaatiif taaksii kafalaa jira. Nagaan jiraataa hin jiru. Taaksii asii guuree mootummaa diktaataraa wanti gargaaruuf tokko hin jiru. Asitti nuu dalagaa nurraa fuudhee qarshii kenna mootummaa diktaataraa ilmaan keenya akkana fidaa jiru kan wanti inni gargaaraaf akka hin jiru. Poolisiin tun dalagaa hin qabdu nan fakkaate asuma dhaabatti nurraa deema. The law enforcement, we, all this picture you see, are tortured by police officers, by people who claim to be keeping justice and peace. That's what you're reinforcing by being so close to us and intimidating us. You are reaffirming that the abuse we suffer back home, the abuse our children, our mother, our parents are suffering. That's what you're doing. I beg you in the name of justice, in the name of the law, please do not reinforce dictatorship. Please do not enforce hate. Please. What is happening to Oromo people is hate. It's a hate crime. It's genocide. Please, in the name of keeping peace, in the name of keeping justice, please do not push us. Do not push us. We've been pushed, we've been abused from generation to generation, and we had enough. We had enough. We believe in the justice system of UK. Britain has a good record of human rights. We believe in that. That's why we come out to seek justice, to seek peace. We are peace seeker. We won't hurt anyone. But with this many police officers, you reaffirming our hate, you reaffirming our fear, you reaffirming injustice. I beg you to leave this area. We are peaceful. We're doing peaceful protest. This is a civil arrest. Please stop intimidating us. Please, I beg you in the name of the law, in the name of God. And in the name of the earth, who doesn't believe in God, I beg you, we are law obedient. We law obey in our country where there is no law. We are abused in the name of law, where there is no law. The government is the one who is violating the constitution and the law. We want the government to reaffirm the constitution. That's our question. We're just asking for equality. We're asking for justice. Can we be heard without intimidation? We don't need this many police officers. We are not battling with the government. We are battling with the system. Let us be heard. Please stop this. Please do not intimidate us. We beg you in the name of the law. We beg you in the name of justice. We don't need this many police officers. We are not going to harm the embassy. We are not going to harm any citizen. And we won't harm anyone. We've been here for 5 days. Have you had an arrest? Have you had any disobedience? No. Because what we want is equality. What we want is justice. The
please, I beg you, we don't need this many police officers. We don't need it. It's a peaceful protest. What we do in back home is a peaceful protest. We believe in peaceful protest. That's how we get rid of the previous government. In peaceful protest, that's what we want. Please do not reaffirm our hate for the criminal justice system. Please do not reaffirm our fear. Please, I beg you. I beg you in God's name. I beg you in the law name. Please go. Amen. Tan gudde chaman fitina Jut isan sana jalan nak kami dah membarbar ni nur batani terus itu tu fani nulle asiasi ulama ni tu cipta dah batu tahun isani ngara ti panna nulle akem bas sun bana ban bar tukenna yero to kami isin wa mile fida ugarati tani spiro wa Kanaf keroti aku mama namu sambek kamneti akar polisun toko toko ragan ubah turani uya make as dirtani aina usini ubanne jira toko toko polisota why you protesti kana you invade dud duga sinima protesti what you are organizing in bimban duga sinima to pamare fo ayma kana mbeku mari ni den gafta turi ganu ibe wa me gode bot sini gade ya kanafi namu sikenna aku mesti kufet, aku mesan. Jadi makan ubah tempe itu ni, mikiron asyik bari dete timatur, itimajir tis. Isini kalle, akan tain jadi nuhu batani ragan ubah aja. Karena mali, amala kenaan, isuam beli sin gavi kena di sini, embasing kena gawar biya kena, gavi nuhu matoro mau debu tiaga dalam tahun ni kena hikam maniti, cuk banamun kabu jenne, gavi gafat aja dulu. Akadie biar gatuf wan kena gawar aja ramiti. Malay way je kufinu way biya kana je kufinu bar beta mangist demne chuf ne barnu isani wonni kunu bakka boyas jiramire nu bakka boyas jirate garu nu ratti war intani dalagu yonu dune male kana embassy kun indalagu dure dubana majir borile kebranu kunna mumal wata kan fidan abash wari zirna ftanya de grabashani ti wahid gurajirti wahid dasajirti dunia invasi ini ada jitu kijibawi tokos egal teh jadi tuh dan deti seri isaris kupak kawan yang mato puna fakate seni jalan orang community leni nukti waliti nonunggal ni abang fedi adufu beka makanu garte makakin hama gue curap pagod abad ini fawan tani nunjat cuma lah sini kali nu isanar smart hatan umat gue wakar isanar kanu bahasa ni yo isin doftan yo kawagotan maka jadi nuker nasan rugom super badan karena Wan tu kena gafik kena gafat cuma embas nak cakap movie mana abang pun tak cakap yo benda pakai kena nafi. Edo yang kena nafi. Karena aku mama malam macam nak nanti tifu bas ni jadi kiri roti ya. Ya bata. Wal jalan nami. Wal jalan nami. Orang mau wal jalan nami. Orang mau nutok kami. Wal jalan tu wal tokomu naga macam kawamu atau argitani. Argitani mi. Asis interagne simbasan untuk jadi polisi jalan kamera roof. Interagne simbasan aye. Aragam nembah ni garu. Asyik tu macam JC jenenge, asyik tu hidi. Abah hidi jenenge, nama Ebdu nama kita korang tu kau ni jolle guru ni kita ni. Numara guru hidi jenenge. Sini kalle. Malifi. Akan nugar te hidi amiti dua hajang kami orang Eron dua hajang kami nama ni insan nami tu kawan ubat. Nanti fakat tu amma garu ubat ni jira. Karena fi Eron ni. Kesi nabi police. Dua dia dia ni. Jabat na naga lah duga rabbi. Karena bultani even wanya naga masih runding walbe ina duga rabbi. Biasa mau biasa jazirra. Harta garu egabar e ganama nuti bahani. Ganama nuti war gunuti be polis ganama subi dan nuti bahani nujeka turani isan umam be. Aci dema as dema akan ugarah turani. Namni Fatara amiti, lakukan ayu nama agama ya ada tinjau. Lakukan di sini dua jira, lakukan ini
dhufaa dhaqara kennallee nyaannee aasteennee gaafii kennee hin gaafanna embaasii kan namni tokko seenu shimbirree natti seenu akka poolisaan jennetti yoo dhugamaan isaan isoon as jirru dhiibanii rakkoon kan isaanii jechuun isaantu nama waliin buusuu barbaade jiru san godha kanaaf itti gaafatamaan nageenyaa isaanii jechuun nageenya dursuu qaba kan ulleen jechaa jiru waan ta'eef bakka kanarraan socheenaa laayinii yeroo nu kennan kana tarinaa kana isin ilaama ayyaa. Yeroo kennaa hundi kennaa har'a injifannoo guddaa galmeessinee jira biyyoo hamiilee godhadha. Sigalee imbaasii jechuun biyya tokko guyyaa jaha uguru jechuun waan injifannoodha. Guyyaa jaha qofaa miti. Maa waggaa jaha hin taane haga biyyi teenya nagaa argattutti haga Oromiyaa keessaa waraanni ba'utti asii hin deemnu nu. Poolisiinillee warri asiilee kana beekuu qaba dirqama. Nuti ka asuufaa jirru obboleen kenni nurraa dhumaa jira. Abbootii kenna haadholii kenni nurraa dhumaa jira. Sigalee. Warra ija soo hin jedhiin aduu osoo hin jedhu osoo hin jedhu wanti as teennu quuqama keenya nu agame aarsaa kafaluuf wanti nu dandeenyu asitti biyya jiraannee qeerroo hojii wareegamaa hin jiru biyya teennee Jawaar Baqqalaa fa'aa hojii mahiidhaa daramaa hin jiru wanti nu gargaaru biyya kanatti aarsaa kafaluu qabna aarsaan nu kafaluu dandeenyu kanaan osoo danda'anii wareegamne hin wareegamne nu wareeganii sababni Oromoon achi du'aa nu wanti asitti teennee mana ifannee teennuuf hin jiru Oromoo. Oromoo bi mana keessa teettan Oromoo addunyaa irra jirtan aarsaan nuti kafaluu dandeenyu ammatti waan kana akka namaa deemnee qeerroo wajjin biyyatti wareegamaa hin jiru wareega kafallu biyya alaa kanatti waan akkanaa kanaan haa hojjennu Oromoo gadi bahii falmadhu qeerroon biyyaa du'aa jira hooggantoonni keenya mana hidhaa jiran haadholiin ta'e ulma wajjin du'aa jiran abbootiin amantaa mana amantaatti ajjeefamaa jiran kana argaa mana teenneetiin. Wanti TV fi Facebookaan wal lalluuf tokko hin jiru yoo Oromummaa sitti dhagaamte yoo ergama addaa hin qabaatin yoo quuqama saba keetii qabaatte yoo dhiigni Hacaaluu sitti dhagaame yoo dhiigni qeerroodhaan dhumaa jiran sitti dhagaamaa jiraate yoo dhiigni abbootii fi haadholii keenyaa sitti dhagaame mana teettee walirratti ilaalii Oromoo diyaasporaa ala jirtan gadi bayaati aarsaa Oromummaaf kafaluu qabdan kafala. Sanii miti mana teenyootan Oromummaa waliin si wajjin himan nuftaa akka hin jirtu. Beektee laal namni as jiru kan marti nama dalagaa dhuunfaa ofii qabu nama jireenya ofii jiraatu taa'uun danda'a keessaniitti akka nama kaan mana taa'utti wanti inni asitti dhufee aarsaa kafalee poolisoota tanii wajjin wal dhiibee imbaasii kun hin banamuu hin dhuggurraa jedhuuf Oromummaa itti dhagaame quuqama dhiiga Hacaaluu hidhamuu hooggantoota kennaa dhiiga qeerroowwan kennaatti qarree kennaatti dhagamee as dhufe akkanaami. Kanaaf. Nuti jala sararree himna ammallee kootaati nuti makamaa warri mana jirtan nuti kutannee dhuunfnee asii hin deemnu imbaasiin kun tajaajila takka hin kennu imbaasiin kun qeerroo gaafinni tajaajila jalqabu gaafa waraanni Oromiyaa guutuu keessaa bahee deemudha gaafa dhumaatiin Oromoo irraa dhaabbattu qofa imbaasiin kun tajaajila kennuu danda'a sanii achi. Yoo tajaajila hin kenna jennee humna hin barsiise jaalli nutis lammii Itoophiyaati hin seennee tajaajila gaafanna wanta gaafannu akkatti gaafannu beekna jarruu hiseensan hin banan kanaan itti deemna ammaaf Oromoo keessattu Oromoo UK keessa jirtan ka'aa keessattu ammoo London jirtan koota nutti makamaa wanti qabanne kun waan laaftuu miti waan jabduudha wanti har'a poolisiin kun dachii kana guutee ala kana guutuuf imbaasiin tokko guyyaa takkatti gaafa. Dhaabbatu dinagdee biyya kanaallee cabsa dinagdee biyya kennaallee cabsa jarruu hin beekan kanaaf humna dabalannee as teenyeetiin imbaasii kana ugurraa numartuu ammoo hin dadhabina dadhabbiin jirti hin beeknaa hamilee walii kennaa wal jaalachaa akkuma amma jiru kana ofii kennaa wal hoogganaa waan namni tokko jedhu wal dhagayaa as keenne guyyaa jahan kana ji'a jahallee maan bulle akkanumatti wal dhagayaa as teennaa jabaadhaa wal jajjabeessinaa.